Hin kaffalamuu naan jedhan, bilaasha hojjetanii malee, bilaasha malee hin kaffalamuu naan jedhan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, warroonni sagalee teetana dhageettan, akka nu hordoftan dhaamsa keenna. Wanni ani asirratti qabadhee dhufeef waan biraa osoo hin taane, takkaayii fi YouTube kiyya, channel kiyya, YouTubeii kiyya naa guddisaa, share naa godhaa, YouTubeii kiyya naa guddisaa jedhee isin kadhataa jiru. Garuu amma channelii babbareeda, waan isin gammachiisu, waan isin kolfaa of duratti agartee, waan akkasiisan yaadaa jira waan taateef, YouTube kiyya akka naa guddiftan. YouTube kiyya nama 900 moo akkam minaamina gahee jira. Kanaaf sanis namni gootan ilma Oromooti, isin galatoonfannaa. Kana waan taateef channelii kana akka nu guddiftan abdii keessan kana isin gaafii isinitti achi gaafii tiyya isiniif dhiyeessuudhaaf asirra dhufe waan taateef, YouTube viidiyoo achi jala jiru, viidiyoo kolfaa, waan adda addaa, diraamaa adda addaa qabannee dhufnaa uf duratti, insha Allah, fedha Rabbiiti, yoo Rabbi umurii nu dheeresse. Kanaaf waan taateef wal haa daggafnu, wal bira haa dhaabannu, walii haa tumsinu, wal hin tuffannu, wal haa guddifnu. Kanaaf nullee guddisa, warroonni YouTuberaa jechuudha. Warroonni nu dura agartee nama hedduu qabdan, akka share nu gootan. Nutis obboleeyyan keessan, isinis namoo akka kennaa kana turtan, sadarkaa sanillee geettan jechuudha. Namoota hedduu jira, Oromoon bal'oo jira waan taateef, Oromoon miliyoona, nama beekaa qabna, nama hayyuu qabna, nama waa barsiisuu qabna, nama aadaa fi duudhaa waan adda addaa eeggatee deemuu qabna waan taateef. Kanaaf waan taateef channelii kiyya YouTube akka naa dhayxanii naa guddiftan abdii kiyya. Warroonni agartee hordoftoota hedduu qabaatanillee, linkii isaa akka fuutanii of jala naa keettanii na guddiftan abdii teessanii. Diraamaa adda addaa, waan adda addaa, kolfa gamma, waan isin mirqaansa of duratti isin gammachiisne abdaa qabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.